عربك ربي سينجي في النية عيسى كتي أورا في النية عيسى كتي طلو جيجل يا أخي اي والله عرب شفتون ديمنا وسنيتو متاو جيران مدنو جلاتني سينما أيه أكمل بيتا تندرو فريندين كوتر فريندي بافتني جافا جوليني جرتيما بافدين مليون دبرة أيه أعطيني كوي دبرة جزيت أكا كوي أوبسان كنا سي هايا دي سادة بركتو أوبسا محمد أوبسا تيني تديمنا ويلكم أوبسا Kemana faya dajal tu irta. جرا والله الحمد لله كمان Faya wallah alhamdulillah. Wan dia teraja ni arkad de beta nama. خم Nama wajinta badu arkad de nama wajitok. أوه أيه جيما Mo inshallah si namo nabe besi tangga. نبي سنو أتكلم لكم كبو Inshallah. Wajigalu jurra. Amarifa kana ma foto suna asani le ni sile mohana suti walima susupine wanagona. Ugaf neboda inshallah ibe besi tani sanile. أبشر نوتيسي أنا سيفين بس جاما خياني وأتكلم وانتين جين أنا جاما خياني بس سا Inshallah aye gaya bakayal zefra ta daun dino. أيه أيه قالت هو مدودا كده لقي بوسترا يا Aye si dalaguno to gasin dalaide. Pe nama nangam bebbe ko kaisa na beisa ditine ma. تور أيه أبشر جوادو أبشر أورمون سي كركارتين Inshallah aye nagatte sindin nagambla. ولا أبشي أوكي رياضو توفو دبرة بيتا جالتو كاسترو كاين كديمو أتي أيه يو قدرة أجي أخرج كاميرا فولا كاميرا دولت برنامج رادي قاعدين كاميرا دي فساني وين براتي جالو جام ما جالو جرسا مستر سانا قال لي ميو بابا نيكاب ديت يا أخي بونا قداشني كوي كاي تكرر كورتين دي بودي فتنا دا بودا متى دالك تقول كورتين دي بو تكرر نندويسن ياو بيتا عارف ميو ولكت علامة جني جرا علامة سرقيرا سرقين تاتي سافا غورا ني اوسم سافا غورانو ميو سرقين دون نجيتو منيك نو منيك هاتي أما مدرة خاتك جديد دم شيء يصير في الرقاب دوات خاتك جديد دم سي مالف تورت جيتو من حسمان في كابي هوغن في كابي أبا بلي سسامة هوغن أكادون غدو كريني فانا بديري كرينو كيا كري كنيني كفا نانجال با خياتي دوبان بيتو كاريماتي هذا وطادي لا جالتو تاني كم وين نانو بالكتا شيء ترى في مجرد رتركين هذا رتركين سانتو ولي نقطان إيه هاتي وطادي لا بر هاتي وطادي لا إيه هاتي قابا سنت أمي تورال زما ترجتي بيتي أكم بولتني كذي نمجين أبو أنا كلام أنا أنجز تمبر بادو أكم بولتني أنجز تاسي نما نجيامي فاينة أنا أنجي إيسا نسيت دلومي ما نسيت فكاد أكن باتي بيتا هاتي مليون نجالة ديسو سمرام فوري مليون نجالة ديسو نيتون سمرام فوري واقعي بقى كسي فتاة سنتونو عن تكو خميرة كنا نزيقا نمني نمو غدادا غدادا ربيدين هنا لا غدا شوفنا ستين متان يا جيف أيديم أبشر ربيدين إيجا أكاسي دامنا سنتيما أيه أسانتي باچو جايبا تكا باچو يا باچو نسول تياري ولي غمي إيه ولا إيه ولا إيه لagi apa باچو تاچو ويتا جار سبجار tidak jar sabejar tidak gerti khai summa da katu namtiji darsa fi ati kharadi nga weita oso de muga ganti na bulcha aje ulara de weite
Abbaa manaa mana hin jiru akkam jetteen isiin. Yaa bo'an ol seeneetu waan gartee oolumata nagalaa fadhaati. Achi olillee waan ga'u. San dura osoo inni hin dhufin dura isiin idaan marqaa tana laal gootetti marqaa dhadhaa jechuudha. Dhadhaa kanaan akkanatti tolchitee eegu jirti beekte jaarsa. Gizeen inni dhufu kompol gootee seelala ol qabdeetuma seelala gubbarraan geessetti matiraasii sana ciraan akka labbattee cinaan akka labbakkeesse oltee moggaa deessi marqaa tana jaarsa sana jaarsa keemire. Amma fuutee gaagise gizeen ulaa gala gachiisuuf barbaadu akkam godhe hagana idaan jaarsi dhufe. Jaarsi gisa dhufu amma gaa ol seene jaarsi gisa ol seenu bar dullachee tokkottu nama guddaa karraa goree jala ciisu jira ittiin rakkoon qabu haa ciisu miskiina rabbi gargaaruun su'aa baajeetuma gaa birra ol dabree jaartii moggaa ciise jaarsi guyyaa dalagaa ta'ule. Amma hulaa jala ciisu jira beekadhu kun hulaa jala ciisa fardeeffatee mataa qaqqabatee harfa laalaa sulaa ooluma qajeela gaa afirii wal qixxaatu ol lafa waan qabu. Amma taa'ee giza xiqqoo taa'u taa'eetuma harfatti jaarsiidhaan horiin alaa eekkateeti horii kanaan hidhajee ka'ee gabbee boo jaarsi gizee ka'ee alatti gabboo amma gaa kun suuta jiituma narraa gabbee miti jeetuma harkaan lafarra dhaqee jaartuma jala seeneera yaaqee gize jala seenee ol seenee gize gachiisu. Akkam jettee damma markaata akkasii godhe jettee deer markaata akkasii godhe maraata rulaa gala ciisu surduu dhagaa jetteen haa itti hoorraa ngaa dhotten yaaboo qombeelee deemaa mire markaata natti gasiisite irraa hide ngise markaa irraa hidu arafa jettee gaama yaaboo gaachii garagale garaa kana inni qabbaleessee haaqi markaas ni nyaate akkasitti waa hunda ni nyaate. Amma gizee sa'aan dabartu suuta jeetuma gizee sa'aatii kutu jaarsi alaan dhufee ulaa dhadha'uu gizee ni ga'u suuta jeetuma laata gizee fiigee ulaa jalatti deebi'e gizee jalatti deebi'u jaarsi dhufee torsiine jaartii shiitiin gattee mere amma marqaa san gaafirraa goggoyseetti bishaan tolu qodhatiin taatu halkanii mere jaarsi gaamma bulee iniin toratti kan namtitti akkamitti akkati maalirra tuuftamaa ginii toorratti gadi hin jeegisi jaarsi rabshaa kakaasuu fedhu. Onqodhati nyaatoo ittiin ammarqaa bareeda seechaafin akkasitti dalagee seechaafin akkasitti tolchee sochaaf wanti godhee ittiin. Nama nyaaddan adam nama na rabbi seergaa maa gadda kan jibda ubbuu tanaa maal yoo dandeetti jaarsatti bala'u jaarsa beesii walitti bala'u qabu qabbi gaa harkaa wal. Aboo dhaggeeffadhu dura harka fuuffadhu ittiin harka keessan isin fuuffadhaa qoottu ittiin gaama. Yaaqe. Idaan kun hamarqaa nyaattu kun harki isaa gaa zeetitti durraa dhabamne bire amma dhaqeetuma harka kana fuudhee fuunfatee gidee isaatis fuunfate yaa'oo gidee deemu daa'ii lolaa isaa bire yaaqe namana kana moggaa taa'ee waan juugise wallaalu aboo jeen jaartiin tiyya taa'ee daa sun teeti tarraa tun tiyyaa jeen jannaan yaaqe gaafa gargarii gaajeenir tun carraadhaa chaalenjii jireenya itti rabbi mana keenya fide waggaa meeqa jaartii waliin agarreeti aboo har'a walee bifnaa jeenmi ati akka godhuu keessanitti siifin kuudhee jeen gaamma harka kan deebi kadhom siifin kuudhee jeeti tiishartii isaatis birraa baasee inni kan deebi kumbulaa fi manaa qulfii waa hunda ittiin kanne maallaqa tarkaabsiisetti mannumaa kunuu qeeti saa kanallee gurguradhuuti horii kanas gurguradhu jee qe'ee darsa gurguratee bira qote jaarsi miskiitii jaba duraan alla dedde ano gandane ga baddeesaan irratti dhiisatti baddeesaan qabutti jira inni achi timirtii qara hin jeen xiqqoo timirtii qaree tara wal qaraas binnaa beekta jireenyi kunis qaaliidha. Jireenyi qaalee jedhanii fi tara wal qaraasima. Geete akkas taanaan jabaadhu. Jabaadhu. Isin mundaaffanidha akkas taananii jabaadhu. Fannaan abar ijoolleen baddeessaa. Jaaloo fi ati illee galatu ulfaadhu wala hedduu nu bashannansiifte.
jabaaddu follow back si deebisee hin jira badina Baacoo titan akkanumatti itti fufi asumaanuu warri odeensi as jala jirtan caaltu keessallee beekuu baadhu garuu osoo sagantaan warroota mudannoo jaalalaadhaa ka dhugaadhaa maaliif jennaan mudannoon jaalalaa namni tokko himuu namni tokko barumsarraa fudhata keessa waa hubata kanaafuu mudannoo jaalalaa dhugaadhaan yoo jaalalaa milkooytanii jiraattan yoo jaalalatti miidhamtanii jiraattan mudannoo dhugaadhaa warri qabdan lakkoofsa kabarreessaatii ol bahaatii yaadannoo himaa maal jette jaalu galatoomii saahiba kiyya akkamiin beeytanii yaani gizeen dura ol seenu qaldiin godhuu eegalee noormaali isteejii tokko akkanumatti bananii barjaalu ati abbaa baacootii nama hedduu si beeka akkanumatti waltajjii takka immoo hogga banan takka eeybaan takka baacoon bananii sanuma gooteeti hedduu nu galatoon ulfaadhu ammallee yoo manni fuudhee ammallee gastii irra teesseellee natti tola hin beene garuu sagantaa caaltuu gaggeessu jira asumaanuu garuu warri mudannoo jaalalaa dhugaa qabdan mudannoo takka ni qaba takka bichaa isin himee ta'u ta dhugaa wallahi okay hime ayyee hime mana mo Auditoran irraa fudhatte isa? ha Auditoran fudhatte? laa booni qabda hin fudhan Hin qabu guutuun hin fayyine. guutuu qabda rikaardii malee Laa guutuun hin fayyine wallahi. yaani yoo kashin dabbaru taate normaal hin ba'a no himi mudannoo himi fidadhu bu'i akkamiin beeytanii manamo Caaltuu nan kan inni. akkamiin beeytanii ilaale mudannoo jaalalaa keessaa takkan qaba eenyu gochuu fayyada badho modeesara ni qabdaa warra no tuqi ilaale lakkoofsa tokko barreessa sirratti rikaardii malee guutuu qabda sirraan fudhanna Riikaardiin kamii riikaardiin beekaasa miti warruma gastii jila wanni jiru naquu fi naqi bakka atumaan rakkoon qabayyee. okay gastii nam takka takkaan hin naquu barbaade sitti ergeetiin jira manamo keessaa bahi deebii gis takka keessaa bahi Rakkoon qabu ergi bakka ati saatumaan naqi nama. keessaa bahi deebii manamo hayyoo fi jaal asuu viidiyoo kana dura mudannoo jaalalaa jechuun yaani anammaan tanas nama guddaadhas fi ninjuu ijoolleedha normaala garuu ammoo itti maali das hin jenne ma badoo maa deema haidasi ati badhoo baasoo jirta moo hawaasa baasoo jirta hawaasa minaasaa normaali dhaggee jechuun wanti sirra bashee jechuudha no waan takka nu rabbashine haase laal mudannoo jaalalaatiin qabaa mudannoon jaalalaa sunis hangaafaan kutaa 8 qaroo yaani amma immoo mana barumsaa baddeessaa iskuulittiin qaraa qaraatii kutaa 12 waggaa 2 muree sireessidha si galee gaafan kutaa 8 qaroo micoota akka jira beetee wallaa keenya nin jaalallan ture biyyoota ammoo jaalala ijoollumaati hedduu takka wal feena gaafa san keessatti gadaa kamtu jira sargiifaa jira beetee aruusa kana faa addunyaa hojii gisee hojii dhanye daansii faa taphanna si galee gisee daansii hojii taphannu namni biraa yoo bu'ee siidaa hojii dhaabbatee taphate tolee ijuu hin ayyamu si galee asii as garagalee asii kan hin taphatu jiruun asiin giseen si arge bakka jechuun akka namni hojii taphatu hin ayyamu noormaali jaalala ijoollummaati si galee biyyoota sana osoo akkasii wal jaalannu gaafan deemee kutaa 9 seenu hedduu tokkan anis akka malee si fedha isilleen garuu na feeti noormaali osoo akkasii deemu jiru kutaa 9 irratti gaafa manni keenya xiqqoo akkatti karraa ol jechuudha magaalaan waaqishoo wal jala siiqudha wal jalaa fagoodha isiin ammoo warra baadiyyaati ni bareeddi mas michoon gaafa kana osoo akkasii hojii jirru TVS baay'inni beektaa baay'ee miila 3 san baay'ee tananii beektanii baay'ee tun gaafa san dhufte jechuudha gaafa baay'ee sun dura dhuftu ijoollee isaa eebbootan takkaa jira ijoollee taphaddiisuma tana jirtu baay'ee tana qaban beekte baay'ee tanaan dhufanii micoo magaalaa irraa agarsiisiin baadiyyaa galuutii himtu qaami ambaajiin qabaa minaa minfaa jaayinni micoo baay'ee jirri kaanii vum godhaniitu galchan beekte guyyarra noormaali jaalolleen gaafa samaara qabanii beektaa bilbilaanis tachiin qaba tachi
teknoo bubbitu eefin qabanis sigale sanuu khabara zinaa jii kana qabdeer wallahi caaltu waa dubbachuudhaaf ijoollee suuf baay'ee muudiin irra qabattee micoon harkaa fuudhan beete wallahi gobbara baay'ee micoon harkaa fuudhani anis sirkiitti kan deebiin chaarjii irra naaqaayi magaalaa itti naaguutiti naafidiin jeen guyyaan sabtiif aladan gandatti dhingalame chaarjii irra naaqaayi naafidiin jeen bilbila kiyya qabattee laal bilbila khabara zinaa jee kanaan fuutee magaalaa dhayitee galtiini gaafa kan isaa baay'een galchanii rukutan anin kiyyaan bilbila muudee itti qabadde barinnaan isi jaaladhu keessa wallahi gandatti gise isiin mana keenya jira beetee mana keenya isaan qibaabni isaanii cabaadha ni cabe qibaabni isaanii duraa cabe normaal wallahi waan dhugaati naasoof jiru koofni daawwannaa koofni naammoo qibaabni isaanii cabeeti biddeena mana keessa itti qicoo dhuftee beekta gise si biddeena itti qicoo wallahi moggaa taayitiin horraa tana jalatti guuram qibaaba jalatti horraa jalatti guuritii naga jala caccabsee fi jala afuufaf normaali moggaa taayee maali jaanni beekta akka taayitiin wallahi gaafan xiqqootu jaare mana nyaatatti magaalaa siiwaran jaaneer mana nyaata siiwaneetti acha keessa xibsii gurgurtaa jaan galee xibsii gurgurtaa jaani aanaa hingetti osoon akkasii baduu miyyoo giseen karaajii kutaa kuduta akkaseenu dubartiin tun wayitee siree isaanti deftee guddatti ammas wanni babbareedduun shukkara mukaa fakkaatu beektaa wallahi nama dhugan baana wanni babbareedduun akkatti dhugaa qabdu bareedduun tun beekteen bara qabdu yaaqi baadiyyaa keessatti fa'a. Aboo miyyoo gaafa wallahi tokko dhufeetu malatu godhe yaa. Jaalluun sanuu. Diaspora afaan qabe. Ijoollee magaalaati wallahi innillee magaalaadhaan nama xiqqoo bubbulee dukkaana qaba yaaqi dukkaana qabaa miyyoo baay'ee dhiidhii godhan sargii isiitillee hin danyan wanni beektu sun haa taatu jee maaltu sargii isii nageessa sargii isii hin danye miyyoo gaafa kan akkatti makiinaa dhiidhii godhaa sargii isii lama gaafa yaa waan ijji wallaaletti guyyaa tokko wallahi useetuma mana taa'ee boo akka ijoolletti wallahi innaan isii jaaladhu dura. Yani bisa salatu ya rabbi khi sementara akan negati wallahi imam busewa akan duwati mana bete wallahi ya rabbi micumatan na akan niyatin imam busewa wallahi garu osom bataranu mangain jolum maran jalalti nagabde asu saganta ke gesi arram sadarkana me bufe dem of ittifuuf yaa jaalloo fi ittifuuf baka wallahi bado dhugan baana wallahi dhugumaan jaalatu bargaa dhuga baana jaalaltitu yoo gaafa dhugaansi qabde laalime salaata fuula rabbii dhaabbatee osoo rizqii meeqa kadhachuu danda'u intala jaalatu san yaa rabbi anaa kan jechuun hagam takka jaalatuun isa qabdee dhaabee hawaanni gochuu qabde jaalala dhugaan uuma jaalatee mataa lolii naati ittifuuf itti fufi tabiraan ishiin sin jaalanne gaama rakkoon jiru ishiin sin jaalanne ishiin sin jaalanne deemee gaafadhu isiin si gaafa sin jaalatu ati itti himtee jirta jaalala kee kana dura nani jaalatu la bado itti himtee ishitti himtee jirta ati jaalala akka ishii jaalatu dubartiin baadiyyaatu Laal itti meetin jira yaani dubartiin baadiyyaa takka akkamiin beektaa laal hin fahamtu bakka sigalee hin fahamtu bakka hin galuuf sigalee noormaali si duuba yoo taate abaluun jaalladha yoo taate malee isii bakka jechuun saa sanitti isiinis ijoolleedha xiqqoo anaat irra bilchaata dhagaaf sanitti yaani bakka waan agartiifaatti amantisiin. Ammoo osoo ati onnee ittiin isii gaafattu san nama qabdaa gaafa san silaa. Wallahi wadoo kan galaa in qabu akkamiin beektaa? Laal bilbila beekte bilbila xiqqaa tokko jira gaafan dura bilbila guddaa bitadhu
bilbila giseen isii bilbila xiqqaatoo qabdi isiin illee garuu ammoo bilbilli sun kan isiitii hin abbaa isiiti abbaan isii bilbila biraa gubbarraan bitateeti san isiidhaa kanneef. sim kaardii malee. Sim kaardii malee kanneefi an siimii laala akkamiin akka maqaltii godhanii siimii kiyya kanneefi siimii biraa bitate. Sim kaardii keessa kaa'eef. Amma kanuma ana kan inni qabu kana kanneef isiidha si galee. Amma bar duraan limoorii fa'aa akkatti walii qanuun ni jirti limoorii fa'aa ni jiraame limoorii fa'aa akkanuma walii qanuu akka jaalallee dafaa jaanii osoo waltiin baafanne ni jiraame waltiin baafattu. Abo. Jettuun siin fadha jettuun noormaali ammoo ati si toltee miidhaa inni feeta isii duuba ni haasawtaa isii moggaa waan himatu dandeenyeef fuuteet hoo'ettee kan taa'isiidha si galee. Fuudhee ni kanneefi jaalala jechuun yeroo sanitti gaa isin naan fahamtudha dubartii baadiyyaa waan taateef likitti waa'ee jaalalaa tana waan hin beenyeef ani bakka hedduu takkan isii waan hin jaalladhuuf yoo inni itti himellee qalbiin isii bakka biraati yoo silkii itti kanneewu silkii san viidiyoo laalti waa'ee na wajjaa ta'u san hojii ilaalu wallaahi bakka tata bannee ari'a. Akkasitti warra magaalaatiin ni jalaa fuudhee itti mutu jaaraa fuudhee ittisa. Diyaasfooraa fuudhee. Tujjaaruma fuudhee garuu amma wajjin hin teenye qalbii deebii jalaa baatee turte isa gala gaafa isii gala tullee gaafa isinuma feetaatu jalaa baatee wallahi akka isin dhufteen anaaf isin wal agarree wajjaa sunyee ture san booda irra waa'ee jaalalaatillee likkii bartee turte waa hundee leenjitee turte ani saasanitti xiqqoo bakka kilaasii kutaa boorsa akka waan qaroo jiru hedduu takka bakka noormaaliin itti ta'an siirias ni jiraame. Anis gaafa sanatti gaafa kutaa saddeet irraa kutaa sagalii dabartu. Baadiyyaa karaa magaalaa dabartaami. Magaalaa gaafa dabartu dubartii babbareedu sanaa jira. Diidas marratti immoo booda si galee noormaala bakka san boodarra. Gaafa beekamu namni akkuma ijoollummaa duraatti wanti jaamale. Isii booda waan jaalanneeti. Isii booda moo? Laal jaaladha isii booda illee jaaladha hin ture. Yaani jaalalli sirrii jaalatte ta'isii boodaa san immoo isuma san itti sirrii jaalatte. Laa isii jechuun bar nama yeroo jalqabaatiif bar irratti leenji'eera. Leenjii waa'ee jaalalaa fi bada'ummaa fi gowwummaa illee garee. Sirriitti bareeda. Waa hundu jechuun gisan jiru. Jaalu. Dhaabamummaa jaalalaa sana irra sirriitti bareeda. Yaaqi. Akka qabdu. Tuun bar eefan isirratti amaareen ta'an irra dhufe tuun amma yoon hin jaalatu qeellee jaalala yoon itti qe'e qalbii itti godheetiin lamaa fi sadii wal gubbaraan hin toofa waan ta'eef didas maraame ta'an onnee takkaan hin jaalatu isii galee normaala. Akka baraan sun ta'an akka baraa galee hin jaalatu. Ilaalchi ati tujjaarummaa fi warra magaalaatiif qabdu isirraa jijjiiree garuu sababa hin toosanii. Hin jijjiiramne amma jechuun warra san amma isaanuma sanuma amma. Normaala amma gaafa saniif gaa jechuun waan isaan na godhan hin dagadhu garuu immoo ammallee nima waan isaan na godhan san. Yeroo akkanaa amma wajji kaisii fuudhee fi isiillee nama fooloos godhaniitu si jala jiran yaa. Yaa odoo rabbi laaffisee saamisiin guma akka xiyyaata na bitee harka kaayee wayyaadhaame yaa wallaahi baadiyyaa jirti yaa anaafisi wal jalaa fagoo. Ada ilmu sama ilmu Arabi ilmu Indonesia hospitaal dengan ilmu hojii naram. Amalleen majaalata. Amalleen majaalata. Maali jaalata yaa kan jaalatu. Jaalatu isin jirti rubun jirti hospitaal dengan ilmu hojii naram isi dawo ilmu hojii tibianilin. Dalte ka ilmu dalte yaa. Maam tijalti jalqaba. Teknologi dalle kuma kab. Carraa ayyee akka amma Ahmad yaa kan jaalala hedduun qaba jeeti barreessu ture jalaa. Ahmad Dabruun dura jaalluu keenya sagal mudannoo jaalalaa itti nuuf qoodde hedduu namatti tolaa keessatti illee fanii qaba. Jaalalti jalqabaa akkanuma mudannoolee garaagaraa hedduu qabdi. Nama hunda jaalalti jalqabaa miitullee gammachiistu jira. Mudannoon isii Muhammad Namo Baddo. Nam takka takka angal caya, nam takka takka nakasitti rafanii istahaa bareedalle. Nam do warra carraa keessanii. Ami. Zoante jaalu naa ta'u. Okay, rakkoon qabu. Taa'eetu dhugaa mataa dhagaa. Okay, kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaan teenya akkuma itti fuftee jirti.
Mee obboleessi keenya Ahmad Ibraahimoo mudannoo jaalalaa jalqaba irrattis ta'ee jidduu irrattis wanta isa mudatee irraa mee yaanuu qoodu. Ahmad Muree badanii. Bado boonsaa kanan galchuu fedhee ture inni profaayila seemii qaban isanii galchee yoggaa dura yoo dubbachuu baate baate. boon saana qime. Jaartiin Boonsaa. jaartiin qabdu saa baay'ee. Mee boon saana. Akka malee jaalalti na qabdee jaa akka malee gartee na gootee mudannoo guddaan qabaa saniifuu na galchaa jechuu ture reefu. Eessa jira boon saa aliyyi moo? Boonsaa inspire kajuu kan. Erga dhugaa.